Dhugumaa waan hojjete. Bobo, kootu kootu. Maallaqa namni isin qeesse namaa deebisuun beektu sa? Yaa bara akkasii miti. Ayee. Dhukkuba kanaa fi kanuma kanaaf dalagaan cufanteetiin dalagaa irra hin jiru. Jeetuma yaa'u deebisuullee numa fedha xiqqoo numa rakkadhe yaa. Maallaqa an amman si kenne isa. Naaf Abbaan bara meeqa hagaan fidi jedhee si gaafadhu na eegu jirta moo maali? Akkasii miti bara numa fida yaa'u haalumaan duratti mijaa'ini. Numaan fidaa. Aboo aman maallaqa ammaaf hin barbaade yoo fidde amma naa fidde yookaan naa fi ati hollol. Haa dalagaanis cufaadha xiqqoo nama obsisuutuma gadi. Maaliin si obsa isaa maaliin si obsee si obsee dadhabee bara. Haga dhumneen dunuura achi dabartee dalagaa tana deemee maallaqa ishee deebisuu xiqqoo na obsite hoo. Na obsii na obsiin bara an dadhabe ati saahiba saahiba kiyya. Na dhageessaami. Obboleessa tujjaara qabdaami. Irraa naaf fiddi naaf fiddi. Har'aan sa'a meeqa amma? Sa'a 12mi? Sa'a takka irratti maallaqa kiyya ni barbaada. Bakka feete fidiitii naaf fudhate. Jireenya nagaa jiru maallaqaa maalumaaf na hundaa yaa Rabbi waaqaa. Nama akkamitti obboleessa kee bira dhaqnaan jaa guyyaan kun. Obboleessa kiyya taatu kan intala dura dhaqee biraa qaanye. Ammallee lammaffaa fuula isaa dhaabbateetiin qaanye. Nama jechuun ta'ee. Eenyu? Siisa. Intala inni tokko tokko waan san fudhadhuuti. Miila kanas dhiqadhu haa achumaan. No, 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 no. Achi taa'e distance it's not good. Distance achi taa'e. Obboleessa koo yaa ilma wayyaa gudeeda abbaa mirgaan wayyaa hirkoota galee jireenya biyyaa amma adda toluus ana si wayyaa ana si wayyaa. Maluma maalit, maluma maal. Lakki obboleessa kiyya waan biraatii miti xiqqishuu maallaqa namaa tokkoon irra jira. Abbaan maallaqa sunis yoo daddaftee amma naan finne naafsii kara seeraa wajji yaana dubbii gara seeraatittiin of ajeetiin bakka akka malee rakkadhee silaa xiqqoo akka waan gargaartuuf si dhufe waan biraatii miti rakkeera hamma hamtuun biraan jirtu. Bena bena. Jiraachuun lubbuutu si yaama. Wayirabiin si mutin wadabaan fuula namaa wadabaan harka namaa. Hojjetee jiraachuun lubbuutu si yaama. Wayirabiin si mutin wadabaan fuula namaa wadabaan harka namaa. Yookiin hojjedhu yookiin baradhu lameen irraa tokko filadhu muslukumaarraa fagaadhu. Yookiin hojjedhu yookiin baradhu lameen irraa tokko filadhu muslukumaarraa fagaadhu. Iddoo dhugaan hin jirre keessa barachuudhaaf baay'ee rakkiisa barattullee isa waaqeessa. Iddoo dhugaan hin jirre keessa hojjechuudhaaf baay'ee rakkisaa hojjetullee isa waaqessa. Duuba ammaa akkam akkan ta'e si ta'uu barbaaddaa? Hin dhufin siin jedhe tana dura waan akkanaatiif. Lakkeedes bira kiyya Nanjibi namummaa kiyya Tufaatee hiyyummaa kiyya Tufaatee hiyyummaa kiyya. Deem yoo dalagattee obboleessaa miti alagaas jaalata. Deem. Ani suumamni koo nama lataa miti irra suuman qaba barfira maqaati firri kan koosuma waasinni itti. Argaana jibbituu feetu fajjeesi dachee gadhiisi. Ayyee homaa miti yaa. Waan gaafuu rabbi jira. Arraan saamee gamma saa 12 saa takka irratti maallaqa barbaada bakka fiili gaafa. Nama kooti jee ani nani qabu wajjin jiraachuudhaaf aadamee ka ergu odumaan kolkolu natti seena cubbuu yoon obsees na cime fageessee darbu. Haalli jiruutii fi akkinii nami yaadu akkuma hallettu wal naaf hin qadaadu. Haalli jiruutii fi akkinii nami yaadu akkuma hallettu wal naaf hin qadaadu. Jira jirtu kabajamtootaa fi hordo. Edaa hin dhaga'amu sagalee. Jira jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota Carcar Vine. Akkam walirraa bannee jirraami. Hedduun isin yaadee jiraan illee akkuma isin na yaaddanii hin argaa koomantiin illee hin argaa. Gara inboxiitiin illee hin dhufti gaafiilee fi koomantiileen garaagaraadha. Kun ammaan tana deebi'eetiin jira. Garuu walitti dhufuudhaan dura koronaan hedduu miila nu fuudhee jira. Saniif dhugaa dirqama. Akkana laal. Maaliifi koronaatu miila nu fuudhee jira. Garuu manni godhu hin jiru haga dandeenyu sababsachaa tume feeguudha. Gara main pointii kiyyatti yeroo as deebi'u Carcar Vine irraa badhaasuu yookaan badhoo paappaa maaliif badee yoo jettan akka gaafitti chaanaala kiyya kopharrattis ni jira. Katimaa kanarrattis koomentii ni argaa. Lachuu chaanaalli Carcar Vine uumaa biraanchii banamee jechuu ni dandeessanii. Maaliifi badhoo tiyuub irratti abbaa dibichootii fi dibichoo ta'ee diraamaa garaagaraa isin biraan gahu san irratti gama inboxiitiinis gama koomentiitiinis badhaasoo Carcar Vine ni dhiiste gaafii jirutu jira. No. Carcar Vine dhiisnee dhiisuufillee hin ta'u. Because mana kiyya guddaa waan ta'eef jecha. Biraanchii biraatii baname malee Carcar Vine uma biraanchii isaadhaa mana biraatti ijaarame. Dachii biraa binneeti namni kun yeroo Carraaqii carraaqeetu ijaaree bitee dachii biraa bita. Dachii biraa bita san irratti immoo mana fa'aa ijaara. Mana san ijaaruudhaaf immoo zingoo, simintoo waan adda addaati barbaachisa. Mana haroo banne san ijaaruudhaaf immoo zingoo fi qorqorrooleen adda addaa kan barbaachisu maali? Like, subscribe, share. So tanaafu gaafiin teessan isiniif deebitee jirti na fakkaati. Xiqqoo sababa quarantine kanaan namus ta'e haa ta'uun jaamee kun manaan ba'anii sababa sanii xiqqoo adda fagaannee waan tureef jecha amma garuu inshaallah haala mijeessaadha. Diraamaalee garaagaraatii fi qophiilee adda addaa challenges ta'ee wantoota isin gama gaafiitiin nu gaafatan hunda dalanii isin biraan gahuudhaaf qophiidha. Achumaanuu chaanaala Badhoo Tube cameraman keenya linkii achi gadi jala isiniif haa linkii san tuqxanii seenuudhaan subscribe godhaadha. Maaliifi chaanaala Carcar Vine branchidha waan ta'eef jecha asirrattis nu argattanii achirrattis nu argattan waan ta'eef jecha hedduu waan isin yaadee jiruuf akkanatti akka Eminem rap godhee isinitti haasa'u jira waan ta'eef hedduu dhiifama. Chaanaala Carcar Vineis like, subscribe, share godhuun hin irraanfatinaadha. Isinin jaaladha, galatoomaa.